dubbisme. Qubee dachaa. Dachaa jedhe. Qubee dachaa. Qubee dachaa. Dachaa. Qubee dachaa. Qubee dachaa. Okay. Have you ever heard about this? Dhageesse? Waa'ee kana? Hin dhageenye? Hin dhageenye. Hin dhageenye jechuun wanni inni jira. In English also we have two letter with which read with one sound. Do you know that? Two letter read with one sound. I think in English It is called diagraph. Have you heard about this? No. Kana jechuudha. Kono why amma for example in the case of sheep for example. Sheep. Now this two letter read with one sound. So here it is diagraph jedhama. Qubee dachaa jechuun akkasii afaan Oromoo keessatti illee okay. Si galee? Okay, hin galee. Fakkeenyaaf qubee dachaa torbaa jira waliigalaa. Inni jalqabaa chaadha kun. Kayitaanu ammoo dhaa jennaan. Kuni nyaa jedhama. Kayitaanu kun shaa. Kun ammoo phaa. Kuni tsaadhaa fi kayitaanu kun zhaa jedhama. Chaa, dhaa, nyaa, shaa, phaa, tsaadhaa fi zhaa jennaan. Si galee? Ayee. Haala sanillee yaamnaa waliigala qubee torba jennee jirra. Here also is all of the qubee dachaas in lower case. Lower case jedhaan asii arganna. Inni jalqabaa maal jennee chaa, dhaa, nyaa, shaa, phaa, tsaadhaa fi zhaa jedhama jechuudha. Mee yeroo tokko ni dubbiftaa? Haa. Chaa, dhaa, nyaa, shaa, phaa, tsaa. Tsaa kanoo zhaa. Zhaa Zhaa. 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 Eh. Zhaa. Akkas ilaali. Chaa, dhaa, nyaa, shaa, phaa, tsaadhaa fi zhaa. Akkas jedhama jechuudha. Okay, let me check whether you understand all of them by listing each one by one. Do you know this? Kana maal jetteen? Tsaa. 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 Akkanatti kayitaanu kun. Phaa. Qubeen kun phaa. Phaa jedhama phaa. Hayyee kayitaanu kun. Zhaa. Sirriidha. Kunoo. Nyaa. Nyaa bareedaadha. Kayitaanu. Dhaa. Dhaa osoo hin ta'in kana. Dhaa jettaan dhaa. Dhaa. Phaa. Dhaa. Dhaa. Mee jedhi mee dhaa jedhi. Dhaa. Dhaa. Hayyee. Dhaa. Suuta siisirraa akka dhadhaa fa'aa yeroo jennu kan itti fayyadamnu sani dhaa. Hayyee kunoo. Shaa. Shaa sirriidha. Kayitaanu. Chaa. Chaa osoo hin ta'in amma laal. Chaan kana kophaasaatti. Kun amma chaa. Qubeen dachaa yeroo akkasitti haadhaan wal bira dhufu san chaadha dubbisna. Haya. Sigalee hundinuu? Hayyee. Kana booda wanni nuti beekuu qabnu maali? Just as other consonants do, they also need
to have a vowel letters to have their own sound. Akkuma dubbifamaa biraa isaan kunis qubee dubbifamaa waan ta'aniif sagalee argachuudhaaf dubbachiiftuu isaan barbaachisa. Saniifuu yeroo isaan biraan dubbachiiftuun dhufee isaan duuba dubbachiiftuu fudhatan sagalee argatu. Sagaleen isaan argatanis it is either short sound or a long sound depending on the number of vowel followed them. Sagalee annaqi. Sagalee fakkeenyaaf amma asitti qubee Now it has a sound a. Sagalee a gabaabduu qabaate jechuudha. Saniifuu it is cha gabaabbate short cha sound cha. Akkanatti garuu yoo lamatee dhufee olaale cha jee dheerata jechuudha. Akkuma dubbifamaa biraa san jechuudha. Yeroo dubbifamaa duubaan dubbachiiftuun takka dhufte sagalee gabaabaa humti. Yoo lamatee ammoo sagalee dheeraa humtimi. Akkasuma jechuudha kunis. Amma asitti chaa jedha. Kun akkanatti chaa jedha. Kun amma eedhaan sagaloomee miti. Chee. Akkanatti ammoo chee. Kun asitti chii gabaaba. Kun asitti ammoo chii dheera. Akkanatti choo. Choo gabaaba. Akkanatti ammoo choo dheera. Akkanatti chuu gabaabaadha. Yoo akka lama ta'ee dhufe ammoo chuu dheeraa ta'a jechuudha. Saniif haala kanaan dubbifamaalee biraa hunda sagalee dheeraa fi gabaabaa oomsisaa deemuu ni dandeenya jechuudha. Sagalee amma kanarratti okay, can you do the rest of them in a similar way? Yeah. Tuufi kana. The. Dha akkasti The. dha De. dhee dhaa xiqqisho afaan irra itti ulfaataa anaas jedha laal kun dhaa dhaa asitti dhee dhee kunoo dhii gabaaba kun ammoo dhii dheera kun asitti dhoo kun ammoo asitti dhoo kunilleen dhuu kan itti aanu kun dhuu jee dheerate jechuudha. Higher. Okay, now you say it. Nya. Ah. Nya. Aye. Nye. Nye. Ni. Ni. Baay'ee bareedaadha. Kan itti Itti aanu Nyo. haa Nyo. Aye. Nyo. Ah, Nyo. akkas baay'ee gaariidha. Aye kan itti aanu. Sha. Ah, Sha. aye. She. Ah, She. bareedaadha. She. Ah, She. ah, Show. ah, Show. ah, Shoe. aye. Shoe. Baay'ee gaariidha. Sirriitti hubatte kana bira kottu. Pa. Ah, Pa. laal paa osoo hin ta'in paan isa kana laal kophaa isaati kun paan kanaa miti amma kun phaadha jedhama phaa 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 Pa. phaa phaa ayye phaa phaa phee phee phi phii phoo phoo phuu phuu jedhime tokko tokko
Pa. Pha. Pa. Ah, Pa. Pha. Pe. Pe. Phe. Phe. Pi. Phi. Pi. Afaan keetti ilaalu. karaa piin deeminu. Po. Oh, ayyee suuta jedhamsi. Sifataa phoo oo. Po. Kun ammoo phuu phuu. Ayyee bareedaadha. Kana Kana itti fufi. Sa. Sa. Saa. Sa. Sa. See. See. si anas dhaggeeffadha. Si. Si. So. So. Su. Su. Akkana dubbifama. Kana ja si dhagama sagalee. Ja. Ayyee. Ja. Ja. Ayyee. Je. Je. Ah, Je. Ayyee. Ji. Ayyee. Ji. Baay'ee bareeda. Jo. Ah, Jo. ah, Ju. Ju. Baay'ee bareedaadha. Haala kanaan ja, ja, je, jee, ji, jii, jo, joo, ju, juu akkasitti dubbifte. Sagalee miti. E. Walumaa galatti barumsa keenya. Akka qubee dachaa haala kanaan xumurama jechuudha. Sagalee miti wanni hundi. E. Ayyee. Haaya galatoomii boru barumsa biraatiin wal agarraa. E. Nagaan bulii. Hayyee. Nagaa ol.